Artistii Kadir Martuu du'aan addunyaa kanarraa boqoteera. Artistiin gameessii fi qabsaa artistii Kadir Martuu qaama hin beekamneen ajjeefamuusaa dheekkamsa hedduu kaasaa jira. Haa ta'u malee Kadir sababa miidiyaa hawaasaa irratti jechoota inni dubbatutu du'aaf isa saaxile kan jedhanis jiru. Artistii Kadir Martuu weellisaa Oromoo warreen hangafaa keessaa tokko ta'uusaa yeroo dhiyoo as garuu ergaa inni miidiyaa hawaasaa dhuunfaasaa irratti ergaa miira uummataa tuquu dabarsa. Kanaaf jecha namoonni dhuunfaa yookaan dhaabbanni inni qeeqaa ture murtoo kana irratti fudhachuu danda'a jedhamees jira. Artistii Kadir Martuu erga icciitiin dubbates qaba. Ergaan kun maalidha kan jedhu hanga xumuraatti nu hordofa. Icciitii ajjeefamuu artistii kanaa qabannee dhufneerra. Hanga xumuraatti nu faana ta'a. Akkam jirtu hordoftoonni Eebbaa Broadcast. Warreen maatii keenyan ta'an ammoo subscribe gochuun mallattoo bilbilaa tuqaa koomentii jalatti yaadaaf qaqqabdan nuuf kaa'a. Artistii Kadir Martuu dhoskaadhaan akkas jechuudhaan dubbatee ture. Artistiin kun walleewwan warraaqsaa sabni akka mirgasaa falmatu kakaasaniin beekama. Ammoo ofiis uummata Oromoo biratti akka qabsaa gameessaatti ilaalama. Seera qabsoo keessatti cabuunis cabsuunis ni jira kan jedhu artisti Kadir an saba kiyyaaf hojjedheen cabe isaanis waan gaarii ani hojjedhe kana inaafanii na cabsan jechuun aarsaa saba isaaf kaffaleetti akka hin gaabbine dubbate. Yeroo sanaa kan isaan na cabsanii eelaansaa amma leena dhukkubaa isa kanaaf wal'aansa baqaqsanii yaaluuf naaf taasisan jedhe. Lafeen isaa cabee wal'aansa dhabee ture hamma yeroo baqaqsanii yaaluun taasifamuuf akka itti himametti himee artistii Kadir. Lafee cinaachaa na cabee ture baqaqsanii yaaluun wal'aanameera bakka biraan nagaadha jedha artistii Kadir Martuu. Artistii Kadir Martuu akka jedhutti erga bara bulchiinsa TPLF duuba qawwee yookaan sadafiidhaan lafee cinaachaa isaa cabsaniin hanga yoonaa wal'aansa sirrii argatee hin beeku. Ani takka of yaadadhee hin beeku. Oromoof yaaduu malee ofiif yaadee hin beeku. Waa'ee jiruutiyyaa, waa'ee hilmaanii, waa'ee haadha manaa yaadee hin beeku jedhe. Ani hergan dhibameen of argee herga qaamni kiyyaa dhumeen of argee kanaafuu mana yaalaa deemuun amma dirqama ta'e. Artistii Kadir yeroo ham'aa wal'aansa baqaqsanii yaaluu lafee cinaacha isaaf taasifameen milkaa'inaan xumurameera. Eelaa biraa qooma isaarraa qabutu ammallee dhukkubaa jira. Eelaa dhukkubbii biraa qooma kiyyarraa qaba kanatu infekshinii amaanatti ta'ee jira. Isa kanaafis qorichaa naaf kennaniiru jedhe. Akka inni jedhutti qoomni isaa kan miidhamee reebicha sukkanneessaa bara bulchiinsa TPLF irra ga'eeni. Artistii Kadir wal'aansa fayyaa taasisaa fi kan jiru mootummaa UK akka ta'e ergaa karaa viidiyoo miidiyaa hawaasummaa isaa irratti dabarseen ibsee ture. Waggoota 30 guutuu jireenyaa waan jedhamu argee hin beeku jedhama. Artistii Kadir Martuu umurii isaa ijoollummaatti wallee eegalee walleewwan warraaqsaa seenaa fi jaalalaan beekama. Sababa walleewwan isaa mootummaan miidhaa irraan ga'aa akka ture kan himu artisti Kadir sochii qeerroo bilisummaa Oromoo keessatti wayitaa hirmaachuu eegaleerraa miidhaa hamaan dhandhamaa akka ture BBC'tti hime. Eelaan ammaa hospitaala isa galchee sireerra isa ciibse kun waggoota dura Booranaa magaalaa Yaaballoo isa mudatee dubbate. Qeerroo bilisummaa Oromoo leenjisee hergan eebbisiisee booda halkan magaalaa Yaaballootti dameen tikaa wayyaanee doddoqqee jahan namarsanii na caccabsan yeroo sana baay'een miidhame. Yeroo sana sababa uummataa Booranaa lubbuudhaan akka oole kan himu artisti Kadir Boorantichi nama tuffatan saree jalatti dhaanan jechuun ba'ee na baraare jedhe. Artistii Kadir Martuu ijoollummaa isaarraa eegalee jireenya qormaataan guutame akka dabarse ammallee akkasumatti akka jiru BBC'tti hime. Haadha kiyyaa ijoollummaattan dhabee abbaan kiyyas qabsoo kana keessatti maraateen dhabame waggaa 30 guutuu takkaa jireenya waan jedhame argeeyyuu hin beeku jechuun haala keessa darbee fi ammallee keessa jiru ibsa. Kadir Martuu artistii walleewwan warraaqsaanis beekamtii horateedha. Inni garuu beekamtii waan jedhamu kanallee an quba hin qabu an Oromoo jechuu qofan quba qaba jedha. Siree isaarra ciisee jirurraa wayitaa BBC'tti dubbatu. Jijjiiramaa siyaasaa ammaa biyyattii keessatti dhufee dhugoomsuu keessatti wareegamni inni kaffalaa ture qooda olaanaa akka gumaachee amana. Gaafa qabsoo eegalee wanti hamma arginu kun tokkollee hin jiru. An miidhame kun hunduu dhufuutti ofiinan boona. Artistii Kadir Martuu wal'eessaa nama fudhatamummaa guddaa qabudha. Garuu addunyaa hojii malee addunyaa faayidaa argee akka hin beekne dubbata. An dalaguu malee waa'ee addunyaa kana quba hin qabu takka maallaqa Oromoorraa guurradhee hin beeku. Qabsoo Oromoof waamaa kiyyan itti fixe. Artistii Kadir Martuu
Artistii Kadir Martuu Harargee Ba'aa magaalaa Qophootti dhalatee haati isaa ji'a ji'aatti irraa boqotanii abbaa fi haati isaa loltuu turanii haati tiyyaas bosonatti qabsoo irratti wareegamte jedhama. Haa ta'u malee artistii Kadir Martuu qaamni ajjeese tokkollee akka hin jirree fi qaamni doorsisaa jirus akka hin jirre artistii Kadir Martuu yeroo hundumaa toora miidiyaa hawaasaa feesbuukii isaa irratti poostii in taasisa. Haa ta'u malee hololli artistii Kadir Martuu ajjeefameera yookaan doorsifameera hidhameera jedhu holola ta'uusaa yookaan soba ta'uusaa miidiyaaleen gabaasaa jiru. Egaa artistii Kadir Martuu yeroo ammaa guutummaan guututti fayyaa fi nama fayyaa buleessaa akka ta'edha kan dubbatamaa jiru. Kanaafiyyuu hololli yeroo ammaa miidiyaa hawaasaa irratti artistii Kadir Martuu ajjeefameera, hidhameera yookaan doorsifameera jedhamaa jiru sobadha. Artistii Kadir Martuu dhoskaadhaan akkas jechuudhaan dubbatee ture. Artistiin kun walleewwan warraaqsaa sabni akka mirga isaa falmatu kakaasaniin beekama. Ammoo ofiis uummata Oromoo biratti akka qabsaa gameessaatti ilaalama. Seera qabsoo keessatti cabuunis cabsuunis ni jira kan jedhu artistii Kadir, an saba kiyyaaf hojjedheen cabe isaanis waan gaarii ani hojjedhe kana inaafanii na cabsan jechuun aarsaa saba isaaf kaffaletti akka hin gaabbine dubbate. Yeroo sanaa kan isaan na cabsanii eelaansaa ammallee na dhukkubaa isa kanaaf wal'aansa baqaqsanii yaaluuf naaf taasisan jedhe. Lafeen isaa cabee wal'aansa dhabee ture hamma yeroo baqaqsanii yaaluun taasifamuuf akka itti himametti himee artistii Kadiri. Lafee cinaachaa na cabee ture baqaqsanii yaaluun wal'aanameera bakka biraan nagaadha jedha artistii Kadir Martuu. Artistii Kadir Martuu akka jedhutti erga bara bulchiinsa TPLF fi duuba qawwee yookaan sadafiidhaan lafee cinaachaa isaa cabsaniin hanga yoonaa wal'aansa sirrii argatee hin beeku. Ani takka of yaadadhee hin beeku, Oromoof yaaduu malee ofiif yaadee hin beeku, waa'ee jiruu tiyyaa, waa'ee ilmaanii, waa'ee haadha manaa yaadee hin beeku. Waggoota 30 guutuu jireenyaa waan jedhamu argee hin beeku jedhama. Artistii Kadir Martuu umurii isaa ijoollummaatti wallee eegalee walleewwan warraaqsaa seenaa fi jaalalaan beekama. Sababa walleewwan isaa mootummaan miidhaa irraan gahaa akka ture kan himu artistii Kadir sochii qeerroo bilisummaa Oromoo keessatti wayitaa hirmaachuu eegaleerraa miidhaa hamaan dhandhamaa akka ture BBC'tti hime. Eelaan ammaa hospitaala isa galchee sireera isa ciibse kun waggoota duraa Booranaa magaalaa Yaabaloo isa mudatee dubbate. Qeerroo bilisummaa Oromoo leenjisee ergan eebbisiisee booda halkan magaalaa Yaabalootti dameen tikaa wayyaanee doddoqqee jahan namarsanii na caccabsan yeroo sana baay'een miidhame. Yeroo sana sababa uummata Booranaa lubbuudhaan akka oole kan himu artistii Kadir Boorantichi nama tuffatan saree jalatti dhaanan jechuun ba'ee na baraare jedhe. Artistii Kadir Martuu ijoollummaa isaarraa eegalee jireenya qormaataan guutame akka dabarse ammallee akkasumatti akka jiru BBC'tti hime. Haadha kiyyaa ijoollummaattan dhabee abbaan kiyyas qabsoo kana keessatti maraateen dhabame waggaa 30 guutuu takkaa jireenya waan jedhame argeeyyuu hin beeku jechuun haala keessa darbee fi ammallee keessa jiru ibsa. Kadir Martuu artistii walleewwan kilipiin hojjetamaniin uummata Oromoo biratti jaallatamudha.